ergati mutusi bukan kaba bukan nafu lakukan sekurang kurangnya berarti manjera gurdini kerana mara akan muda tuh ini wangka nama rakyat kita ni hujir nama duduk itu orang gurdini kerana muda tuh cuy orang nama tu fatule dan dia akan sentuh fan nature itu orang yang wanted dia yakin dalam gesa wanted dia yakin dalam geti wanted dia enule sentuh fatini mara ilalcha nut ken nagodan ilalcha ken nanti kasih ani nu fen karena minu fen kasih sistem dunia karena nu fen le gal galikun gal galan nut di ganne ke saya. Sagantaa waaq sirra qabu inni jalqaba akka ati kaayoo qabatte waaqa biraa gara lafaa dhutte san beettee adda baafatte kaayoo saniif jiraatte ulfinna waaqaa akka ati calaqqisiiftu yookiin ulfinna waaqaa akka ati ibsituuf. Sagantaan seexanaa inni guddaan immoo akka namni ganna malee cabeetu adoon ta'in akka namni kaayoo malettu. Seexanni bifi waaqayyoo biyya lafaa tanarraa akka jiraatu hin barbaadu. Ati bifa fakkeenya waaqaati. Seexanni diina waaqaati. Wanini balle super badu biya lafata na rabi fa wakat sarara waqi si sarara kesa gale akani traki sitte umne galgala kana rukutama amen agofta yesu sitin afuri dunku kwa fura biya te narad nakevi dume si dukana biya te narad kan tarfa ya taw amen waqayyo na lota sena e ba sena barabaran dubbatam hojjatu ijolle kayo qaba male ijolle kayo badden qab wani waqa barabarati haga barabarati jiratae Haga bara bara tu mana? Injil aja segera bara bara agam. Sinole segera bara bara agam. Dunia kan ibu kadang tu, namu tak bara tan cara, namu tak bila Kristus cara kesi suh ibu ungera kabatani kani. Nete samude enuma ke kai suh dan dia ungera kacau fulan fakar orang sains apa fede injil.